الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ما بعد دامسكنا كأفرتمي سد تفاء واي دريا جراني رجرة نبي كينا دريا رودو ديسن جولن دريا هي ودو إيجلان دريا تينكيس جرة warrattu jira warri kun ijoollee sadii qabanii warra abbaan nama waa baratee hojii guddoo qabu haatis barattu ijoollee sadii xixiqqoo qabanii ka irra guddaa waggaa 12 ijoollee sadii tana haati manatti ijoollee tana tajaajilti abballeen deemee hojjetee waan egaa gandi jiraatuun fi kana tajaajila waan ala barbaachisu mallaqa argamsiisa. haati osoo akkana jirtu duraan barumsa oftii barumsa xumurattee hojii wahii argatte. Isiin maal amma dubartii mana teetturraa dubartii hojii bareedduu hojjettu ta'uu kanatti isii bira waan guddoo. Yoos hojii bareedduu argadhee hojii tana galee seenennaan aboo dhiirsi waan jedheen booni namni hojjetuuf mallaqa taatu kiyya kunuu nu gaya ijoolleen teenu nurraa miidhamti akka gaarii tammoo ijoollee amma guddisuu jirta ijoollee tana nu guddisii at least mee haga isaan xiqqoo guddatanii ol ka'anii nu guddisennaan yoo jette ayaagaa seen jedhe ijoollee tana duuba akkam godhan isiin ganama subii hojii seenti guyyaa rakkeessaa baate isiin inni ammoo sa'a 2 yookaan sa'a 8 ganamaa tana seenee galgala baha isiin duuba ganama dura baati yeroo baate san firraa deemti inni yeroo sa'a 8 mana bahu san waan maraa ijoollee qopheessee foddaa marayyuu keessan hidhee hulollee qulfiin hidhee akka ijoolleen achi keessaan baane godhee ijoolleen keessa taphatanii biraa deema. Guyyaa mara akkasuma jechuudha. Guyyaa tokko gurbaan isii duuba kan hangafaa kun gurbaa salaata jaalatu masjida malee maratin salaatu. Abbaaf haadharra isa imaana qaba. Haatiin dhoowwiti yeroo hundayyuu aduu dhoowwiti hin deemin amma guyyaa halkan ammoo dukkanaa hin deemin ittee dhoowwiti. Salaata subii masjida malee salaatu mucaan xiqqaa waggaa 12 kun yaa rabbi ijoollee teena maraata akkasiin godhi. Ta osoo haadhaaf abbaan hirriibaan kaafne ta osoo haadhaaf abbaan hin kadhan ifumaa deemanii masjida dhaqanii masjida irraa gad deebi'an salaatanii rabbi nu haa godhu guddina fiiti ijoollee teena. Maal godhe duuba gurbaan kun haati waan itti iyyituuf xabi'aa maal godhate yeroo azaanan suuta bahee huloo suuta hidhee maal godha akkasii bifirraa bahee dabree salaatee heersuuta deebi'ee banee hidhee hirriba fiddeebi'a siree irratti namuun argu jechuudha. Namuu quban qabu haati quban qabdu keessattuu haadha sodaata. Ganama tokko akkuma aadaa isaa suuta banee yoo inni huloon banedhe huloon hidhaa qabdi. Abbaan qulfii fi keessaa fudhate bantuu fi keessaa fudhate huloon hidhaa qabdi wanni bananii achi hin jirtu miftaahni achi hin jiru. Kabbaa kana sodaatee ka haadhaa bakka inni jiru beeka shantaa siigee jira shantaa haadhaa kana suuta fuudhee miftaa keessaa fudhatee bantuu keessaa fudhatee suuta firraa banee hidhee bahee salaatee deebi'ee banee suuta seenee kiishuma keessatti dagatee firraa rafe. Kiishuma keessatti dagatee firraa rafe waliin. Abbaan akka aadaatti haati ganamaan dabartee hojii abbaanis sa'aan isaa geennan hojii deeme foddaa maraa hidhee akkuma aadaa hidhutti foddaa maraa hidhee hulos hidhee akkuma dur deemu deeme. Yoo waaree geette yeroo osoo yeroon niitiin isaa hojii keessaa baatu silangeen ammoo zuhriin dhihaate qalbiin isaa tun taa'uu dadhabde abbaa ijoollee kana qalbiin irrifata ijoollee bilbilaan namuu telefoonaan kaasu. Bilbilaaf hin kaasu. Niitii isaatii bilbili. Haadha mana haati isaatii. Bilbilaan maal jedhaniin waajjira walgahii guddoorra jirti. Dhufu telefoona kaasuu hin dandeettu. Inni telefoon isii hidhaa qabaa. Kawaa immoo bakka hojii walgahii guddoo warra hojjettootaatiif warra itti gaafatamtoota hojiitti dhufe walgahii irra jedhanii dubbisuu hin dandeettu jedhanii isiin si haa deebtuu itti himnaa. Inni amma qalbiin isaa taa'uu dadhabde hayyama fudhatee hojiirraa konkolaataa fi fudhatee as gara manaa. Yoo inni manatti kalaa'e
yoonni manatti kalaa'ee aara wahii arge ibidda fagoo achi yoonni ganda kalaawu yaa rabbi waan garmalee irraa qab jedhee asii cihaa yoonni dhufee lakkumin dhufuun manni ganda isaanii ta'a manni mana isaanii ta'e yoo inni mana jala ga'e kunoo ollaan marti bahee jala ciisa inni gorofaa ni darbii lammaffarra qubata warri ollaa marti achirraa baqatee jala gayyaa'anii jala kana ciisan mootummaa bilbilinee moori bidda dhaamsilan dhufne manni immoo akka ajaba gubatu jira manni isaa ijoollee isaa ta'a inni fooddaa hidhee waan mara hidhee godhe quba qabaa miti achi dhaabatee amma lafa dhahe in seenanii jennaan ollaan qaban in seenii jedhinaan warri sun dhume ati ittiin dabalamanii taa'e jedhanii qaban seenuu dhoowwan inni silaa seenaa waan taate haa taatu onumatu if kaan addaan laaleedha ibidda isa ajjeesa biddi xiqqaa miti taa'e jedhanii yoo si firraa rifatee ummata keessaa achi dabahee firraa mataa gaddeebi'ee boo'e akka badaa boo'e telefoona dhiirsaa yeroo isiin walgahii keessaa baatee telefoona dhiirsa sii garte itti deebifte manni gubatu jira jedhee achi as ceete isiinuu ta'a marroo hagam konkolaataan biraatti bu'ee dhabe garuu akka rabbiitiin yoo isiin dhufte kun namticha kana boo'e isiin biratti gaggabdee lafa dhoofte dubartii amma martuu boo'e nuti harka keenan gubee odoo silaa fooddaa hidhuu baanne osoo silaa hulootti hidhuu baanne odoo silaa bantuu kenninee fi osoo silaa akkana goone haasawa nama iyyanii maal fayyaddiree sun eegasii boodarra warri bita dhaamsu dhufe siiwaatti afuufanii maalii jedhanii yoo warri dhufee silaatti afuufanii ambana meeytuma ijoollee callaa keessaa gayyaasan jedhanii warri akkana jedhu kunoo gurbaan diqqichi zuhuriin dabre amma gurbaan diqqichi kunoo gara masjidarraa ijoollee lamee harka qabatee deema ummanni ol'aan iyyam Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar iyyan mucaan keessan kunoo ijoollee martuu kunoo akka beeyta awliyaa rabbi ijoollee harka qabatee masjida keessaa bahee ni deema gurbaan diqqichi Allahu akbar haadhaaf abbaa gaasan garte hagam takka gammadanii isinuun beektan ikhwaan sika ijoolleen sadii gubatanii meeytan isaanii kun akkam jira hagam takka gubatee ambana addaanu tamtu eenyu yoo addaan beeka ati jettu yeroo sanatti ijoolleen teeta fayyaa qabdu ta harka wal qabattee yaatu masjida rabbirraa argu jechuun du'a jabaa takka qaha subhaanallah yoo saatitti goggogdee walitti iyyanii dhiifama jedheen haadha tiyya ganama kana bantuu hantee sirraa fudhadhee miftaaha kan ka'e kiishi kiyya keessa dagadhe yeroo ibiddi qabatee nu hiira fo ibiddi qabatee argee bantuun kiishi kiyya kee jirti yaadadhee huloo banee ijoollee teena lamii fudhadhee baqadhee masjida dhaqnee achi teennee rabbi kadhannaa akka rabbi balaa tana nurraa dhaamsu akka biddisa rabbi nurraa dhaamsu rabbi kadhannaa koottaa jedhanii masjida dhaqnee masjida salaannee rabbi kadhannee amma beeyta salaanni zuhrii dhumannaan mee waan manni keenya tahee laalla jedhee waan isin dhuftan hin seene saniif dhufnee jedhen حول ولا قوة إلا بالله العظيم يوسي عادة نجا رسول ربي عليه الصلاة والسلام ماجد من صلى الصبح في جماعة فهو في ذمة الله يده نمني صلاة سبئي جماعة والجن صلاة قياسا تكربي كي جرابيك واني كل نسان تبطو يده إلى فضلي سلاني قبو مجادك إجسان كسلان نتوجبين بر عمر الإنسان وقاكور على مسلان نتوجبني صلاة سبئي كإنسا كأين جماعة والإنسالاتين إجوليس إساف إجوليس أنهم ربي مدان دكاي درو بنتو تنهار الرام فودو مالي فرد فودو به ربي قدت سنباسو فودو أتشرا هجي ليفته من الديبته صلاة جماعة هند سالتو يكسي تكا صلاة جماعة كلين جلانا فديدا هندو كجرون جماعة سيدر كنيسي صلاة جلانا يكسي ورسول كان أفوقا ربي كنا صدانو وانا مترها فقانو عبادة ربي اتهاجبانو صلاة هاجبيسنو كيستو صلاة جماعة مسجد اتهاجبيسنو مسجدوتي كنا كانوا رايدا من ربي مدانو هاي كودنا فيتين جمعة في جماعة كنا ربي نهادي بيسو رمضان ربي نجاي نون هاجيو هم تو ربي نورها كابو نبدأ أمة صدا شفته أمة رفت شفته أمة ميت كنا ربي مدانو راها كاسو يا ربي نورها كاسي يا ربي نورها كابش يا ربي نورها فوري يا ربي وانا أتنور ركيت تنو في الرافود وندن دينو هون التنكم ملا التنكم وقوم التنكم دنديتي التنكم دنديتين تيتي بكم سكيتي ملكيتي جبينكيتي تولكيتي يا ربي تولكيتي نور رافود يا ربي تولكيتي نور راكاسي يا ربي بيتين نوباسي يا ربي أمتك نوباسي يا ربي يسن
يا رب أمتك إن تكسيسن يا رب لفتين سينسين يا رب يتين دك أبسيسن يا رب بنور راقبي عالم دره يا رب قبي يا رب لكم ستاك إن نفيس رب لكم ستاك إن نفيس يا رب لكم ستاك إن دد في نفيس يا رب ركتاك إن ركوك سباس جنكما إن جنكي سباس يا دواك إن يادك سباس يا رب نما هميله في غير تغاري دك أبو دد بير ركتو جرو رأو جرو يا رب دك أبسيس يا رب نما هميله خيري قبتو يا دي دك أبو دد يا رب دك أبسيس يا رب نما شري جلابك أتي جلابه دد يا رب جلاباسي يا رب جلاباسي يا رب نما ميدا مجرو يا رب نما زلما مجرو يا رب زلمي سن راكاسي يا رب نما هدا كجرو كيساباسي يا رب نما صدا كجرو صدا جلاباسي يا رب جنكاتنو جنكا كيسا يا رب نباسي أرارما كان كتي يا رب تلونو طوري يا رب دليتنا نو أرارم دليها برابا كنا نو أرارم المان كنا خيرتنا وتكسي فيا قدان وكني نجا قدان وكني رزقي قدان وكني إيمان في عمل صالح ديرا ولين وكني خران كترتنا وتكسي خاتمان وقجيتي جنة الفردوس كيسا يا رب ولنو كابي جنة الفردوس يا ربي كانوا كنليس سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.